Akkam jirtan hordoftoota keenya qophii keenya irraatiin haala yeroo biyyaa irratti mari'achuudhaaf keessummoota biyyoota garaagaraa irraa qabadhee dhiyaadheetiin jira. Keessummoonni keenya irraas obbo Murtii Guutoo Ameerikaa irraa, obbo Ibsaa Caffee Swiidin irraa akkasumas immoo obbo Diqqaa Baareentuu Noorwee irraa hanga xumuraatti nu faana tura. Bakka nagaan dhuftan keessummoonni keenya hundi keessanii. Bakka nagaan Mee keessumaa obbo Murtii irraa jalqabuuti. Ameerikaan dhiyeenya kana dhorkii viizaa hooggantoota Itoophiyaa irratti keessee jirti. Kun maalirraa madda? Akkasumas immoo diyaaspooraan gidduseentummaan akkanaa akka hin jiraanneef dhiibbaa gochuu ni danda'a. Biyyoota jirutti sagalee isaa dhageessisuu danda'a. Maaltu irraa eegamame kan jedhu kan irratti osoo dubbanne. Barbaaddanii nu affeertanii hula hulaan dhoytanii nu gaafattanii yaada uummataa nu gaafachuu keessaniif hedduu galatoomaa ulfaadhaa wayyoomaa isiniin jenna. Dhuguma dhiyeenya kana oduun toora fuulaa addunyaa feesbuukidhaatii fi oduun addunyaadhaa waa'ee Itoophiyaa irratti Ameerikaan maal jette waan jiru. Kana kan yeroo haga tokko hafarfamaa deemaa ture. Isin tuni addunyaan tuni yeroo hundaa'u intarastii yookaan dantaa mataa ifiiti qabdi namutu. Ani akkan waan qoqqobbii viizaa Ameerikaan Itoophiyaa irra keessa ja'amu san haga nama tokkotti akkan xiinxaletti dhugumatti irra hedduu Itoophiyaan viizaadhaan biyya ambaa addunyaa irra deemtee hedduu bashannanuudhaaf yeroon si xiqqaadha jeetiin amana. Ammoo isummaan sunuu hubannaa walqixan tahiniin akka taateefi odoon xiinxalamiin odoo yaadamin akka taate ta'uudhaatu natti mul'ata. Akkuma uummanni addunyaa hundinuu birmadummaa biyya isaatii fi dantaa biyya isaa dhimma biyya isaa namu intarastii biyya isaa qabutti Itoophiyaanis dantaa intarastii biyya isiidhaa qabdi. Kanaaf jecha wanni ja'ame kun yoo jiraate Ameerikaan yoo intarastii isaa mataa isaa qabaate Itoophiyaanis intarastii biyya isii birmadummaa isiidhaa qabaachuun isiidhaa akka ifate ifa galaadha. Dirqama qabaachuun isiidha. Kanaaf jecha odoon yaadamin odoon xiinxalamin tahe jenneet amannaa nuti sagalee qabna. Biyya tanatti citizen biyya kanaati. Itoophiyaan biyya citizen born citizen biyya nuti itti dhalanne biyya jireenya keenyaati. Kanaaf jecha Itoophiyaan ni jaalanna. Ameerikaa citizen naturalize taaneefis ni jaalanna. Ammoo sagalee qabna. Bootii qabna. Mootummaa kana hafilate nuyi. Ammoo wayita dhiibbaa hin taane xiinxala walqixan tahin sirraa waan tahiniin dhiibbaa Itoophiyaa irratti gootu hin fudhachuun dandeenyu sagalee teenya dhageessifna. Hin barbaachisu akkatan qoqqobbii viizaa kanaa itti Itoophiyaa irra kaayan unfair jennaan jechuu akka walqixan tahinii jeetiin amana. Kanaaf jecha Itoophiyaan intarastii eeggachuudhaaf dirqama qabdi. Mee obbo Ibsaa yaada keessan dhimma kanaan wal qabatee waan isin dhaga'ame ibsuu dandeessu. Ergaan inni qabuu fi inni dabarsu argitee akka tokkoof lamatti natti mul'ata. Tokkoffaa qaamni dhiibbaa kana argitee akka isaan waan kana godhan jara kana tarkaanfachiisee mootummaa warra mootummaa kaleessa ture gareetiif beellaf ta'uun isaanirraa waan argataniin wal qabsiisanii dantaa ammaas impaayiratii tanarraa qaban isa kaleessa argitee gara hundaan itti lixanii seenanii dantaa mataa isaanii intarastii gartee ufiichi keessaa qaban balbalti waan itti hidhamteef humnoota argitee amma dhiibbaa mootummaa sanarratti biyya ollaatis warra Masriis haa ta'uu Sudaanis haa ta'uu ati kana keessaan cuunfaan isaa walitti fudhatee dirqama isaan amma akka isaan yaadanitti mootummaa Itoophiyaa kana jilbibachiisuu fi uummata kana warra biyya ollaa kana faana dhaabbatanii tarkaanfii akkasii fudhatan. Tarkaanfiin ammoo isaan fudhatan kun akka waliigalaatti yoo ilaaltu impaayiratii Itoophiyaa irratti dhiibbaa akkasii gaafa isaan geessan gaanfa Afrikaa irratti maal tokko dhufu ni beekan xiinxalanii beekan jechuudha. Dhiibbaan gara fuulduraatti dhufu. Wanta kun garuu tarkaanfii sirrii kan ta'een asuma beekaniitti fudhatanii gaakee Itoophiyaattis akka uummata Itoophiyaatti uummanni Oromoos Itoophiyaas ta'e
waan kan alaa keessan dura dhaabbachaa jira mormataa jira yaada gartee isaa yaadan san ammoo akka ittiin milkoomne ni beeku jechuudha kun ammoo adeemsa dippiloomaasiitiin waanuma sirraa waan yeroo na fakkaata kanaaf ani akka nama tokko dilas mara argite waan kana dilas natti dhageemu jechuu barbaade waan hanqinoota mootummaan irratti hojjechuudhaan malee jedhee kan sammuu kiyyaatti if keessaa qabu jechuudha kan inni ibsuu barbaadu kan akkasitti ilaala garuu tarkaanfii mootummaan wayyaan Ameerikaa fudhatte tarkaanfii sirrii akka hin tahin biyyoonni garaagaraa qindaanii biyya kana irratti hojjetaa jiran dippiloomaatota Itoophiyaa akkasumas diyaaspooraa Itoophiyaa irraa maaltu eegama obbo Diqqaa. Isaan akki warri sila barbaade akka mootummaan ammaan kan jiru hulleen warraa jilbiifatu barbaadan. Akkuma warri itti jedhe waa warri jedhe qofa birmadummaa biyyi suni gurgurachuu indirectly biyyi sun ufuma maqadhaanitti waan biraa jedhanitti birmadummaa isaa ammoo gurguratanii fakkeessanii duraan taa'aa turan akkuma sun akka warri taa'u barbaadan jechuudha. Garuu intaa baay'ee galatooma hooggantooti biyya Itoophiyaa hamma bara ammaa jijjiirama kan kee jirtan tarkaanfiin isan fudhattan tarkaanfii dhugaa tarkaanfii jabaa haa uummatilleen isan irraa gammadu jechuudha. Hasab waliin dhaabattanii rakkattan hasab waliin dhaabattanii beeloftan haa ofii qoessa gara keessan qofa odoon ta'in uummat kana jettanii waan cufta'uu jirtan galata qabdanii jechuu barbaada. Ameerikaa yoo waan kan gootu yoo dhugaa dubbanne yeroo amma kanatti Itoophiyaa jaalatteetiniti eegi waan kan goone jettetti hin kaate. Faayidaa mataa ofii barbaadde obboleeyyan kee cuftii duraan jedhanii jiran. Faayidaa isaan barbaadanii jiran. Faayidaan inni dura akka fedhan hooggantoota keenya geggeessu waan fedhan godhu. Inni lammaffaan ammoo nu humni qabnu kanaan Ameerikaa waan taaneef akka feenetti waan nu jenne jalatti addunyaan kun buluu qabdu waan feen godhuu dandeenya jedhanii kan jiran. Ammoo akkanaan hin taatu yeroo amma kanatti jechuudha. Duri ta'uu dandeetti am ta'uu hin dandeetti. Garuu waa tokko wanni ani akka malee irraa gammaa tokko maan seetu. Biyyan jiru kanatti faranjiin akkana caccabteetti hin deemti. Maaliif caccabdi jaarrotii isii jedhetti nuuf gaafachaa ture. Baay'ee hojjetan diqqeenna jalqabanii haga ganni 70 as. Udaa akkanuma hojjetanutti wanni jedhanii jechuudha. Naamii keenya rakkoon kun isaan wabarsiisuu dhufu malee isaan dabsuu hin dhufne hooggantootaallee wabarsiisuu dhufe uummata kanallee wabarsiisuu dhufe uummati keenya cabee waan sila ta'uu qabu waan bisuun ittiin guddisuu qabu guddisuuf ol bir dhaabachuu qabaa jedhetti yaada. Haa diyaaspooraa sii darba obboleessi. Nu warri diyaaspooraa jirru ammoo takkaaf takka namni yoo biyyi qabaate namni yoo haadha qabaate namni yoo abbaa qabaate namni yoo aantee qabaate biyyi keessa dhufu qabaate gaafas nama jedhanitti hin beekamaa jiru. Nu akkanuma callinyee boorni hin taane Ameerikaa yookaan ammoo Awurooppaa keessatti jechuudha. Biyyi qabna. Yeroo rakkoo biyyiti kee rakkoon itti dhuftu kanatti ammoo biyyi keenya bir dhaabachuu yaadan leentaanan qabeenyi qabnullee taanaan bir dhaabachuu yeroo ammaa kanatti dirqama lammummaa keenna jedhetti yaada jechuudha akka nam tokkooti. Kabira ammoo dirqami lammummaa nu godhuu qabnu maalidha? Fakkeenya yoo horii biyyatti ergan namooti keenya diyaasporaan keenya dhageettee ka duraan dursoo biyyattuu arginee jirra. Ka diyaasporaan guddiftetti waan adda goon Gaana fa'aa fudhadha fakkeenya Afrikaa keessa. Yeroo ammaa kanatti Gaanaan diyaasporaadha wanni Gaanaa guddisetti nardhaan kan biisuun deebisanitti waan didiqa lafqotuu jalqabanii haga dhumaa eegaa lafqotuun diqqummaadha lafqotuun guddummaadha garuu ammoo waa diqqaa jalqabetti haga dhumaatti diyaasporaan investmentii biyyuufiitti goote gargaarsa adda addaa goote qarshii karaa seeraa karaa baankiitiin erguudhaan namni biyya alaa jiranillee jechuudha. Ibi waan bira dhiisi Eertiraan biyyamma nu bir jirtu kun iyyuu waan akkana jalqabdee jirtan maanta. Namu juuf baanki malee namni gurraachaan ergu tokkollee hin jiru. Ijoollee Eertiraatiin walaasaa ture. Maaliifii jennaan indirect otoo biyyi keenya bulchaallee jibbinu taate biyyi keenya saba keenya gargaaruu qabnaa jettetti waan akkana wanni jechuudha. So kanaaf dirqama lammummaa keenya
karaa adda addaatiin eegu lammaffaan ammoo wal dhageetti qabaachuu maqaa wal balleessuu qofti homatu akka nuun baane beekuu danda'u qabna. At least nama akka namaatti iyyuu walumaa waliillee wal yaaduu qabaachuu qabna jechuudha. Nami yaada qabaa yaada namni qabu yaada nama walii kabajuu danda'uu qabaachuu qabna jechuudha. Yeroo cufa abbaa arrabsoo taanee yookaan ammoo wal dhiibuu wal jibbuu saree walaatu waraabessi maalin ta'u jedhan. Waraabes maal ofirraan gootedha walirraan dhowwitu jedhan. Waraabes ofirraan haatu saree walaatu waraabes ofirraan haatu jedhan. Nu saree walaa ta'uu qabaachuu hin qabnu jechuudha. Waraabes hedduutu nutti jira. Akka sabaatti illee taanaan akka biyyaatti illee taanaan waraabes hedduutu nutti jira jechuudha. Waraabes hedduu nutti jiru haa wal nyaachuun ofirraa dhowwinettanii eeggeemantan saba kan hin jaalattanuu jedhetti dubba. Wal bir dhaabachuu at least yaada namaa kabajuudhaan waan sab kanaa goon sila godhuu danda'uu qabaachuu qabnaa jedhetti yaada jechuudha. Kanaaf dhaamsan diiyaaspooraa qabulleen kana. Yeroo ammaa kana keessaa fi alaan qindaa'anii kijiba oomishanii ummata walitti buusuu mootummaa fi ummata gidduutti wal shakkiin akka uumamu gochuu paartiilee morkattootaa fi mootummaa yookiin paartii biyya bulchu gidduutti wal shakkiin akka jiraatu gochuudhaaf karaa qindaa'een miidiyaadhaanis hojjetamaa jira. Madda odeeffannoo amanamaan taane namuu akka inni dogoggoruu hin qabne dhaamsi keessan illee asirratti too dhaamtanii kan jedhudha obbo Murtii. Dhugumatti yoo biitti jiraattu namni aangoo ofirra wal dorgama. Biyya hin jirre baqataan keessattuun diiyaasporaan namni biyya isaarraa bee biyya ambaa jiru biyya isaatiif kontribuushinii inni godhu tajaajila biitti sun ganda isaa warratti dhalaterraa kaasee haga sadarkaa guutuu biyyaatti ummata san gargaaruuf bifa barbaachise hundaan shilingii takka ta'asii ergu karaa seera qabeessa baankiidhaan ergee akka gartee mootummaan irraa warkatti godhee wanni taan warra isaatiif akka dhayqee warra isaa gargaaru. Arraan tana tajaajilli biyya teenya keessatti deemaa jiru dhugaa dubbachuudhaaf waan guddaadha. Namni biyya dhabe homaatu hin qabu. Namni biyya hin qabne waan irra wal dhabu hin qabu. Waan irra wal nyaatu hin qabu. Arra keessumattuu akka saba Oromootti dhugaa dubbachuuf Itoophiyaan arraan tana akka addunyaan beektuttis biittii sun beektuttis harka ummata Oromootti rakkoo qabduu fi dadhabbii qabdu wajjinis seenaa Itoophiyaa keessatti arra ummata Oromoo harka kuftee jirti. Itti gaafatama guddaa qaba Oromoon biyya san jaaruu kalees lafee fi dhiiga isaatiin jaare. Arraas lafee fi dhiiga isaatiin jaaree biyya san biyya badhaadhinaa biyya jireenya ilma namaatiif taatu biyya duniyaa tanaa wajji wal fakkaatu godhuun ummata Oromoo irraa eegama. Sabni bal'aan akka ummata Oromoo biyya saniif tajaajilli inni godhu waan guddaan humna isaa gumaachee qabeenya isaa gumaachee biyya san jaaruun. Arraan tana layni Abbaay kajaaramaa jiru kun waa malee miti. Layni Mormor laga seena qabeessa. Laga arraan tana biyya teenyaa miti Itoophiyaa miti naannoo Afrikaa gaafa Afrikaa dabree Afrikaa hunda jijjiiruu danda'uutiitu biyya san keessatti arraan tana hidhamaa jira. Sunilleen kontribuushina akka nama biyya jaalatuutti ummata diiyaaspooraa irraa fedha. Takkaffaa horii silaa warra isaatiif ergu karaa seera qabeessa ta'een ergu diiyaasporaan. Tabiraa yoo biyya isaatiif waa godhuu dadhabe hamtuu biyya isaarra deemtu dura dhaabbachuu goblaa ta'ee gaachanaa eeboo ta'ee dura dhaabbachuu. Wanni diiyaasporaa irraa eegamu waan kana dhugumatti waan nama gaddisiisu keessa keelloo haafnet mee waa'ee ummata sooshaal miidiyaadhaan if jaaree biyya diiguuf mootummaa diiguudhaaf halkanii guyyaa dhama'u yoo haafnee laal dhiyoo tana torbee darbee kana waa'een keelloo miidiyaadhaa sooshaal miidiyaa ana gubbatti ishuu ta'ee ture irraa haasawamaa ture. Anammoo na biratti biyya tana diiguudhaaf wanni isaa waggoota kanan godhin hundi isaaniitu individuaalataa fi sadarkaa feesbuukii yuutuubii mataa ifiitiin namni qabuutiin diigmee biyya sanii irratti wanni isaan hin godhin hin jiru. Tana duraas kijibni waliin qophaa'e. Hiccittummaan miliqee mana mootummaatii fi hiccittiin miliqee nu ga'e mana mootummaatii fi mana hidhaa keessaa dhufte jaan dhiyoo tanaas waa'ee du'aa caaluu rakkana duraas kijibni isaan wal qixxeessan tolchanii fidan nan ajaa'ibsiifna.
yeroo hunda dalagan waan kan halkanii guyyaa kaayoon isaanii guddittiin tan maaliif waan kana dalagan beeytani takkafa hojjettoota mootummaadhaan wal shakkisiisuudha kaayoon isaanii guddittiin afaan isaanii raayis mootummaa keessa harkanne hicitti mana mootummaa keessaa miliqee nu ga'e jaanii hojjettoota hoogganoota mootummaadhaan wal shakkisiisuudha galiin isaanii guddittiin kaayoon takkittiin tanatan anammoo waan hin amanu keessa isaan kun social media wanni isaan guddinaan diasporaan wanni isaan guddinaan irra dalaguu barbaadan ummata jaanjeessuudha ummata confuse godhu ummata dogoggorsuudha wanni isaan barbaadan nuti ammoo waa'ee isaanii ni beeyna wanni isaanii ammoo waan bolola aangootii fi hinaaffaa qofarratti qaabsoo waggoota kanaaf jaaramte bara kana isaan ofaa turan akka taate waan biyyan diiguu barbaadan akka taate dhibba beeyna nuti jechuudha kanaaf jecha odoo tanaa miti waan biraa fidanii ni xiqqeessan numaa wanni takkittiin isaan barbaadan nama wal shakkisiisuu ummata confuse godhu ummata dogoggorsu ammoo oromoon biyya akka dhugaa jirtu biyya diiguu irratti qaamni diasporaa ala kana social meediaan ibjaare kun hinaaffaa fi bolola aangoo irratti hundaawee ibjaare kun amatoota kana akka biyya san dogoggorsiisuudhaaf qabeenya fandii TPL fudhatee Egypt irraa fudhatee ummata diaspora oromoo irraa sabassabe wali qabatee akka biyya diiguudhaaf qophii qabu oromoo fi Itoophiyaan guutuun beekee jira. Rabbi hamdi galanni karabbiiti waan hin gammachuu qabu keessa ummata biyyaa oromoo biyyaa Itoophiyaan guutuun sablammiin guutuun waan gadheen diaspora gurmooyte dalagaa jirtu warra biyyaatiif galuun na gammachiisa quufaan itti qabaa jechuudha. Tun ammoo ani yeroo takka waan hin ibinju nutiin diasporaan kun ummata galaanni fuudhee bishaan galaanni ala baaseen jaa jechuudha. Maaliif ummata ifiin taane habiyya fiitiif hin taane akkanatti bakka dhugaa rabbi jechuudha. Namni kamitti biyya ifii haadha ifii bakka handurti fiitti awwaalamte hamtuu fedhe haa ta'u hundi diasporaa badaa jechuun miti garee jira garee hinaaffaa fi bololuma aangootiin maraattee bilbiltee jira takkanumatti akkanumatti ilaa qabri galuu teessu jira jechuudha. Gareen tun ummata oromoo irraa dhaabbachuu qabdi ammoo waan na gammachiisu keessa ummanni Itoophiyaa akkuma arra dura hubatetti waan gareen shiraatuun deemtuun ummanni Itoophiyaadhaa akka dallatee firraa dhaabuun jaa filmaata isaatiis galmaan gayatee hooggana isaa filatee mootummaa takkitti qabu tana bira ummanni Itoophiyaadhaa akka dhaabbatu saba oromootii fi sablammiin Itoophiyaalleen akka mootummaa isaanii jabeeffatanii bira dhaabbatan jechuun barbaada. Diasporaa irraa dhaamsi kiyya ka diasporaa warra sammuun fayyaa qabu warra onneen isaanii fayyaa qabu warra biitti sun hammaattus biyyaa fi haati hamtuun qabdu jaanii hammaattus maali warra kana dura tureetitu gaarii ture warra biyya Itoophiyaa bulchaa ture ka kana dura ture gaarii tureef sanfaarsaa oromoon sanfaarsaa Itoophiyaan dhugaa miti cubbuudhaa cubbuu dalagamaa jira social media kanaan gareen cubbuu dalagaa jirti cubbuun tun dhaabbachuu qabdi ammoo warri fayyaa qabu waan dhimma biyya isaa yaadu qaba galgalaa ganama nageenyaa fi tika biyya isaatiif dhaabbachuu qaba yaadu qaba gargaaruu qaba tumsuu qaba jeetiin diasporaa oromoo fi akka Itoophiyaatti illee hundaaf dhaamsa qaba. Biitti jiraattu tabiraatti dachaanaa irra wal nyaannaa Itoophiyaan ni jiraatti oromoonis ni jiraatti dantaan oromootiin ni tiifamtii hin ja'a jechuudha. Hooggansa akkanaa takkaa Itoophiyaan waggaa 550 jaan keessa takkaa harkattee Itoophiyaan hin beeyne rabbi warra seenaa jijjiire hooggana ulfina qabu kabajaa qabu beekumsa qaroona si'anaa qabu kana rabbiin biyya saniif gumaachi kannaa rabbiiti ergaa rabbiitiin ja'a nuu galatoomaa nuu jiraadhaa hamtuun isinin arkiniin ja'anii jechuudha. Galata qaban galatoomii ammaaf hanganaan ja'a. Yaa ala ta'anii kijiba oomishanii wal shakkii uumuudhaaf jedhan irratti obbo Ibsaanis yaada qabdan diqqaa waliin naa kaastu jechuudha. Prime Minister Abiy Ahmed online yookaan miidiyaa gubbaarraa yeroo muraasaaf dhabamee ture jechuudha. Gaafa dadhabame biyya kana gara jeequmsaatti dabarsuudhaaf uummata Oromoo abdii kutachiisee tooftaa fi tarsiimoo yeroo gabaabaa fi yeroo dheeraa qindeeffate. Olulaan uummata kana mataa naanneessuu irratti fi jeequmsa argatee abdii uummata kutachiisuudhaan mootummaan kun Abiy keessaa kutee keessaa du'ee jira kufee maal ta'e cabe
kun waan baratame jechuudha. Amma uummanni Oromoo sanarraas waa baratee bira kutee arra ga'ee jira. Arra bakka amma jirru kana keessatti haalli biyya san keessa deemaa jiru uummanni Oromoo dhibbarraa dhibbatti kan bakka bu'ee deemuun jiru mootummaa Abiy Ahmed hoogganu. Itti amanee fudhateeti jala deemaa jira jechuudha. Kanneen ammoo kana keessaa aangoo fi dantaan qoodu beekartee in argannu hubamansiisan. Wanti isaan godhu yoo jiraatte olola akkanaa kana warshaa sobaa tolfatanii oomisha yoo uummanni garuu irraa bitachuu hin dandeenye malee gochaan amma kaleessa isaan deengadde isaan godhan sanii ala kana taa'ee akkuma keenya hojii mataa ofii dhuunfaa qaba jireenya mataa ofii jijjiira eenyu ta'eeti inni mootummaa qaba mootummaa maali waajjira PM Prime Minister keessaa miliqxee oduun dhufte jechuudhaan walitti tolchee sassaabee argate dharaa malee dhugaa oomishuun tasuma hin baratamne. Because ammaas wanni jiru maali akka itti ilaalamu. Miidiyaan kun yeroo viintariin jiru yeroo cabbiin bu'u biyya kanatti namni beeka ala kanaa hin bada waluun argu. Amma samariin dhufee mukni baala baafatee foon waaddatee nyaatu waan ta'eef yeroo kana birrii barbaada. Waan akkasii uumee ammaas dhageettiitti argachuudhaaf fi foon dorgo burgotee OMN fi kunis xiloo maalaaf irra jiru jechuu kiyya kanaatu kana darbee bira kutee anaatu ummataaf aantummaa qaba anaatu ummataaf aantummaa qabaa irratti ofii warra kaa'u qaban. Yeroo kana wanni isaan hojjetan maal waan bu'aa sabaaf qabuu fi biyyaaf qabuu miti. Tokkoffaa YouTube mataa isiitti gabbifachuun lammaffaa ammaas jechoota akkasii isa du'ee qabrii jiru kaasanii isa addunyaarra jiru immoo dabarsanii ajjeesuun waan baratame jechuudha. Oromoon an kan hin dhaabu Oromoodhaaf kana booda wanni deemaa jiru waan harkaa qabdu seera kaa buusuu irratti yoo ta'e qofa dantaa kee awwaaluu irratti dabarsanii diinaa kennuu irratti diigmee fi facaa sirriitti gaggeessuudhaaf warreen tattaafatu malee warra bakka sifuudhaaf dhugaa kee Ameerikaa ta'ee dhugaa uummata Oromoodhaaf maajoritiin biyya jira biyya keessa dhugaa alatti nu baasa. Qabsoo godhuun hanqina hin qabdu garuu dharaan soban warshaa gatiin qabne kanaan akkana godhuun uummata ofii faffaajeessu ta'a. An kana ammoo uummanni keenya balaaleeffachuu qaba. Bu'aa tokko hin qabu kisaaraa malee waan jiru hin qaba jechuu barbaade. Duraan dursanii warri TPLF waliin dhaabanna jedhanii alaabaa warraa kaasanii alaabaa TPLF kaasanii hiriir nagaa waliin ba'an. Dhaabadhee duraan dursee maal godhin beektaa? Hancuuf kiyyitu lafatti. Hancuuf xabbi godhee lafatti yaa hancuuf kan lafaa si fuudhuu danda'a jedhes gaafadha. Afaanum kiyyaan gaafadha. Akka danda'ammoo yaaluu qabedeetti nin fuudhaa akkan jedhu inni naa fuudhama tokko hin jiru. Jaarmaya biyya alaa teettetti waan akkana gootu kana. An akkuma hancuuf kana san jibbaadde jira. Gaafii an jedha gaafu warri awwaa warra jijjiirame kun awwaalee jedha kana ammaan kan boolli keessa baafnedha. Maaliif eeginaan jette? Gaafa warri ijoollee Oromoo addunyaa kanarraa dargaggeessi qeerroo Oromoo lafirraa balleessa ba'an obboleessi kiyya. Ani akka nam tokkotti waan danda'u nama waan kanarratti diraamaa amma warri godhu kana hojjechaa ba'anii jechuudha. Faltooki keessa baay'ee beekama. Waan kana hojjechaa ba'anii waa warri godhu. Amma wayyaanee sun deebisanitti waliin dhaabannaa dimokiraasii adda waliin goona biyyisuu waliin jijjiirri jedhanitti dhaabachuun abuyyaa. Mee an akkamiin hancuuf kan lafaa gan danda'etti lafatti fe lafaa fuudhetti ufamansiise obboleessi jettema. Murtii an godhadha kan irratti ammoo wanni ta'e maal eegi jette qabsoon ammaan kan deebu jirtu kun ka warri godhu jiru haynaaffaa malee qabsoo dhugumaan sab kan jaalataniitiin iti jechuudha. Sittema waa xiqqoo tokko waa anjichi tokko laal waa tokko nam galateeffachuu hin danda'a. Ardha Booraan keessatti yuunivarsiitiitu jira. Booranii naannoo Oromiyaa keessa yuunivarsiitiinis kolleejii xixiqqoo tokko man jalatti ijaaranii fi ture malee hin qabanuu ture jechuudha. Garma abbaa gadaatti ijaaramuu jira jechuudha. Namni waan qabu
irratti nam galateeffate waan hin qabne ufii kiyyaalle wogodhuu danda'u qabaachuu qabaachuu. Ani qarshii wali guulee garee booletti miliyoon imman bitachuun maaliif? Uummat kanaati maaliif galmuma abbaa gadaa tokkollee hin jaara. Haroo bisaanii tokko maaliif hin qonneef? Waan godhuu jiru tokko gumaa tokko uummat kanaan godhin booletti man jaarachuuf kaan ammoo adaamatti man bitachuuf kaan wanneechuuf haa godhatan rakkoon qabu garuu ammoo uummat kanaa yaadatanii godhuutti hin jiran nu qabsoo ammaan kan godhuu jiran sin jechuu barbaade. Kaan ammoo waa'ee amma keelloo miidiyaa fa jiran kana isinu ciniinsuttu dhale keellollee qarallee maan ennaan walinaafti. Gaafa jawaarmanidha seen walinaafte miidiyaa kan irratti abbataa warri barbaadettu ture. Hin beekna waan cufa tanaa daallumaa erbooranii eegi dubbatu. Walinaaftettini miidiyaa keessa walaffeeruu dadhabdettiin deemtettiin miidiyaa keelloo jettu banatti. Miidiyaa kaan ammoo irraati sobuu jalqabde. Galma laal abbaa gadaa gujii kabajamoo ardaan tana Oromiyaa keessatti durdeemoota abbaa gadaa ta'etti hin filamne. Maqa balleessuuf uummataan walitti jibbisiisuuf hojiin guddaan godhamu waan akkana godhan. Uummati akkisi jibbuuf akkan godhe akkan ta'e akkana jedhanitti laf kaanii wanni kaan dhumarratti deebitetti hin sooba taate jechuudha. Yaa hancuufan malleessituu faayideetti hin tufe. Si fuudhuu lafaanii danda'a jedhetti yaale hancuufiin har'a lafaana fuudhamuu dadhaban mallee. Doktor Abbiin dhufan. As keessatti illee akka hogganootii achi keessa jiran sun wal shakkanu laa immediately yaadi warra guddaan jechi kijibaa guddaa tokko eegaa talaatee jiraate. Warri achi nu gargaaru akka nutti erganittidha laalachum keessatti akka warri wanne jechuu barbaade beekte. Achi keessaa akka miiciti kan sila dubbachuu iyyuu hin qaban jechuudha sila achi keessaa argatan. Achi akkan nu godhanii akkanaan nutti himanii akkan jedhan ammallee iccitii biraa jiran nuun jedhanii jiranii. Gartaam dubbii nuun jedhanii jiranii. Wanni akkasii tokkollee jiraachuu hin danda'u. Kijiba yoo dhugas hin jiraati ardha yoo dhaka tokko darbite Oromoo mirra waan Oromoo yaadan barbaadan. Yoo dhaka tokko darbane Oromoo irra bu'a. Yoo rasaas tokko dhukaasan nan biraa dhukaasan Oromoo dha. Hin beekan. Oromoo akka karbiraatiin lafirraa balleessuu jiran of arguutti jiran jechuudha. Yoo Oromoon bari Dr. Abiy akkan ijjeessa du'ee faayidanitti amma labsaa turan. Gaafa warri labsee miidiyaan kun cuftii hoo jetteetti hin jedhan. Odoo Oromoon gad baatetti Oromoon hin jaalatti bara nama kana ofumaa warri Oromoo kana ta'u malee akka malee jaalatan. Maaltis jaalachiisa? Tokkummaa biyyi sunii. Sabi tokkollee waliin caaltu walqixxummaan haa guddannu biyyi kun. Lafan keessa rabbiittu nu uume nu bineensaniti wala jaalannu nami jaalan labsu jibbamuu hin qabu. Haa jibbammoo seexanaa jechuudha dhugaa walitti. Duuba taatu miidiyaan kun akkasitti waan dansa waan Oromoo yaaddu fakkaatte dhiigi barbaaddan mallee beektaa miidiyaan dhiigi barbaaddu maan dhiigi dalkanii guyyaa. Yoo nami miidiyaan hedduu nama miidiyaan biyya keessa misooma kana deemetti hin garsiisee labsu warri bakki dhiiga barbaade dhiigi suufa. Dhiigallee dhiigi Oromoo suufetti hin gad baasetti waan akkana wanne jechuu barbaade. Innummaan laf jalaan beesetti erga gad ba'e achiin loli dhakaa achi darbi boombii achi darbedhanii eegi nama kan ijjeessan yoo inni boombii darbee eegi ijjeessan isaa kan deebisee duuba waan biraa jedhaa jechuudha. Alma miidiyaa irra gad baasee akkum kaawwo diraamaa tuume waan biraa jedhaa jechuudha. Abuyyaa sitti ma dhabe. Diraamaa gubate. Taphu gubate. Ammallee taphachuun saba kanallee itti taphachuu. Awwa tokko dhaama obboleessi. Amma dargaggeessi waan kanarra jabaatanii hubannoo qabaachuu qaban, tasgabbaa'uu qaban. Namooti tasgabbaa'anii mootummaa kan waliin dhaabatanii dura deemuu qaban jechuu barbaada jechuudha. Waan miidiyaan jedhu kan dhagaanii akka hin fiinne jechuu barbaada. Ulfaadhaa obbo Murtii ulfaadhaa daqiiqaan keenya xumuramee jira waan ta'eef keessummoonni keenya gara fuulduraattis bal'inaan sagantaa qabannee kan waliin mari'annu ta'a waa'ee biyyaa irratti. Guddaan sin galateeffadhaa ulfaadhaa galatoomaan siniin jedha keessummoonni keenya yeroo keessan aarsaa gootanii ribarraa kan kaatan jirtu amma fakkeenyaaf obbo Murtii guutuu halkan darbeetiin jira jechuudha.
jaalala biyyaarraa madda kunuu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo keessan aarsaa gootanii akkasitti waa'ee biyyaa irratti mari'achuudhaaf toora kanarratti waan na argamtaniif guddaan isin galateeffadhaa ulfaadhaa jiraadhaa nagaan naa to'a. Fayyaa hedduu kabajame wayyoon ulfaadha.